Hubadhaatan. Gariin namaa if abdataa bar Rabbi abdachuu dhiisee. Haa irra gadda walii qabama akkasii walii qaba. بسم الله الرحمن الرحيم. Aya. والتزم فيه. Ayyee. Waaltazimu fiihi. Muktasaranii sunitti deeffadhaa damiira. Duuba kitaabaan amma kaayuu deemu kana keessatti fiin qabsiisaadha. ألا أذكر إلا حديثا صحيحا. Dubbachuu dhabuu hadiisa tuqaa hin qabne malee. من الواضحات. Sai hogguu jenne beekaa Hasanis keessa seena laalamma. Gaalibiin jennaan. Da'iifa ni qaba tuula qaballee. Tuula qaba da'iifa. Gaalibiin hadiisa tuqaa hin qabne malee dubbachuu dhabuun if qabsiisaa. من الواضحات. Hadiisawwan ifa beerraa haala taateen jechuudha. مضافا إلى الكتب. Hirkifamtuu haala taateen gama kitaabban. إلى الكتب الصحيحة. Gama kitaabban sayyaa rawaa obaluu kana. المشهورات. Kitaabban sun beekamaa kan ta'edha. وأصدر. وأصدر الأبواب fuuldura baabaan nin godha. من القرآن العزيز. Akkana jechuun maanaan maali? Baabaa haara duraan nin jammara. بالقرآن العزيز jechuun. Qur'aana jabaa ta'e nin jammara. Qur'aana jabaa jechuun Qur'aana kitaaba hunda injifate. Qur'aana kabajaa qabu. Qur'aana namni isa kabaje kabajamu. Qur'aana akkasiitiin nin قال الله تعالى jee jammaraa. بآيات كريمات. بآيات متناسبات. Ayatawwan baaba sun fakkaattu nin jammaraadha. وأوشح. Ammallee nin bayaansaadha. ما يحتاج إلى ضبط. Waan dabtitti hajamuus. أو شرح. Takkaa'uu sharitti hajamuus nin bayaansaa. Dabtii hogguu jennummaa tun akkana qaraamti. Fata qaraamti. Kasra qaraamti. Dabtiin tana beek. معنى خفي. Maanaa dhokattuu ta'uudhaaf jechaan akkasi bayaansaadha. بنفائس من التشبيهات. Qoqqooytuu من التفسيرات. Fassaarii irraa taatee nin bayaansaadha. وإذا قلت في آخر حديث متفق عليه. Hogguudhaan dhuma hadiisaatti irra walii galan jee. فمعناه رواه البخاري ومسلم. Bukhaarii Muslimii odeeyse jechuun متفق عليه nama biraa irratti nama dubbatama beek. وأرجو. Duuba niin kajeela. إن تم هذا الكتاب. Yoo riyaanni kun bakka gee. أن يكون سائقا. Namni tokko if abdachuun qabu makrii rabbiin amana laalama. Imaama tokko jammartee bakkaan ga'u riyaada kana jammarree bakkaan ga'u rabbuma tokkichaa beekaman otoo. Yoo kitaabni kun guutame. أن يكون سائقا. Oofaa ta'uun kajeela. للمعتني به. Nama isa yaaddee laala. Nama isa yaaddee bilcheessee irra dhaqate laala maal nuu kan nama. Kitaabnummaan kun hundinuu itti yaaduu qabama. معتني به atii kun معتني به sun ta'uu qabdamma. Nama riyaada kana yaadu lala. Ogguu ati riyaada kana yaadde riyaanni siif gala. Si beeka ma riyaannummaan kun si beeka. Lalamma. Ilmiin tun nama bartii bar. Akkuma amma horiin tokko nama baru horiin tokko nama nyaachisu ni baraa bar. Horiin tokko immoo yoo saanii tokko immoo ati nyaachifte. Bashoon takka immoo waa kokkotteef ogguu mana galte. Ogguu ati harra ol seentu iyyiti. Iyyitee iyyitee si maramti kanatti laal. Nama hunda keessaa. Akkasi kitaabni si marama laal amma si bara kitaabni. Ati itti yaadda'uu qaba. Muxaaluu sharii isaa laaluu qaceellotti. Siif galammaas deebi'ee si jaalata akkuma ati jaalattu si jaalata. Nabiin keenya gaafattoo maal jaan? هذا جبل يحبنا ونحبه. Gaara Uhud. Kuni gaara nu jaalatu kanulleen jaalannu jalala. Hatta manni kun ammoo nuti jaalanne masjidni kun nu jaalata. Masjidni kitaabnis nu jaalata moo nuti jaalanne jecha. Nuti kitaaba jaalachuu dura ammaa. Aya. إلى الخيرات. Gama kitaaba jaalachuu hogguu jennu beekaa. Ciccirtanii ilaala akkanatti katiftanii akka kitaaba daftara bareechitanii yaadanii shafantanii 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 akkasitti mirgaan qabdanii. Kitaaba kana immoo butuchitaniiti kashaffanyii ittiin goone kan urgeessan gaafa duraa darasaan kitaaba darasaa hogguu kana bante laal urgaan kun sib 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 miskii keessa jira bara. Amma yoo bantanii ajaa'iba gariin maaliif akkasi waan nama ajaa'ibsu jechuudha. Kitaabni nama hima bara abbaanuu si hima kitaabnummaanuma si hima ni qara'u jirtaa qaratti hin jirtu kitaabnummaan kee si hima amma. Akka gaafattoo nabiyyi keenya gaalli bara hogguu oo'e nabi garraan gaalli oo'e oo'ee imimmaan yaasee nabi jala deeme lala. Achitti dhufanii nabiin akkasirra riganii use abbaan gaala kanaa eenyu jallala. Gaalli kun si himata ana jennaan. Ni goddaatee jan jecha. Kitaabni kasii eeguun barbaachisu bakka malee kaa'uun barbaachisu. Isin ijoolleen amma bakka hunda darbitan sagaraa keessatti quraana fa'aa keessaa kalaama rabbiiti kunoo bakka kophee keessa lala. Bakka tana firraa eegaa wanni ilmiin isin dheessuu jirtu waan akkanaa tana ilmiin nama dheessitii bara. Firraa eegaa kitaaba jabeessa deeman aayaa. Haajizan lahu. Isa dhoorkaa ta'uun kajeelaadha. An anwaa'il qabaa'ihi. Gosa fofokkottuu hundarraa lala. Wal muhlikaati. Edaa fokkottuun tun gosa hedduu qabdi. Ta jechaa, ta yaadaa, ta dalagaa. Waa hedduu jira bara. Maasiyaa nama laakutu hundarraa jecha. Waanaa saa'ilun. Ani duuba kadhata. Akhan intafaa bishay'in minhu. Obboleessa shayii riyaada kanarraa taateen fayyadame kadhata. Ayyaduulii. Rabbi naa kadhadhaa jaa bara. Du'ee jira bara manni rabbi kadhannaaf rabbi araaramu jenna jecha. ولوالدي. هذا أبا خوتي في الليل. ومشايخي. شيكوتي توتي في الليل. وسائر أحبابنا. أحبابنا. شوفوا مجال اللي تنياتي فوجك. والمسلمين. إسلام دافو. وعلى الله الكريم. ربي أرجرت. اعتمادي. إركتونتو. وإليه تفويدي. أمري دين كيست. وإليه. قم ربي تماس إركفتشنكو. وسنادي. إركتشون كلهم في الدنيا. يوخان تكا دنيا قوتا تكا دين قوتا دانكا قبض متا. وحسبي الله ونعم الوكيل. يانك يا ربي ونعم الوكيل. قد أمري ركبة الرب توبات له. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول. هيلان كراتر هيلان كتاب خنا خير جبادون نافنتان. ولا قوة. دنديتني نماز جبينين كتاب خنا خايب كانغون نافنتان إلا بالله العزيز. ربي وناغر غار ملي ربي سن انجفتا على حكيمي. اوغي سخنته. أجرب الله. bilchee isaan gahan.